عيد مبارك إذني خكم وشو عيد مبارك إذني خنجالة عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمني مسلمة قوتوا الدنيا رترجمتن ويا أيانا إذا العرفة برا هجراكم تكوفي دي بافوري في أفرتمي تربفا قوتوا الدنيا تي أرانتنا خبر جماجرون بقى سرنجة نونجة سرنجنا عيد مبارك سرنجنا بقى نجام تكسان كان أرجلو من برمسا توفيقا كان ملحاجة ترجمة من برمسا تكوفا في لما فاتي برسودا والدين كدنتا أيانا إذا لدها يوحان عرفة Kota kemudian beribadah itu akan terbuka dari kami sebentar ada bagaimana saja sudah. Kota kami sembilan bulan sudah berjalan keluar dari mana-mana besar semua. Termasuk sebentar nanti sebagai besar di Mubarak suri dan jalan mana berumsa toida sederka to kofafi lammafa malka jabdu khaysa tiarantana saganta ayana beredu kana koppe fanne simbiran gawd afkuno amman tana sarar lensa ya bannet jirra warri as waltajirra tesan jitani fi warren gutu adunya yokin mana khaysan tesan nuda gocha jitanis baga guya idatin singe jechaga saganta kanarati opi basharana beredu itibuartan irabaratan itim bashanantan janne hundau qabanne anet jirra isinis hangat umurati wajin saganta kana yorduftan kan tibuartan tim bashanantan tahaya cud manu barum sa muda ka sona sara lagenya si barak sagal torbata mi jaharra gale sirna barum subarsisu kan barnota amayya fi akkasumas barnota amanti fi walcina kan nudan mana barum sabarsisu da wagota afartani lama oli barnota amantati akkasumas barnota ibule kan kan amayya fi nudan barakota kejura kase hangga kota dan itu barsisu targama nuti satu targam naram nutis mana berumsa sena kabesa kana mana berumsa umri dertu kabu kanati argamudang ga saganta ayana beredu tan ko pefaneti arka kamna bartoni khaynya baga guya kana singe sirinjen Mubarak jasara begini ga saganta hanya tak janne kan egal luka saganta kenya kan egal munimu qur'anan ni tahajud sudah baraka kita sebelah kante baraka Muhammad kafe qur'an kan nusarah gamani ni pasera amela barata Muhammad air garol tajitu afera أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم صدق الله العظيم barattoota akkana oomishuudhaan kan beekamu mana barumsa toohidaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa malkaa jabduutti argamuudhaan gaa sagantaa kana isin biraan ga'uurratti argamna Shariif Diineetii fi Zuhaa Marshaa ta'uudhaan.
akkam jettan barattoonni kun barnoota amantaatiin cinatti akkuma duratti jenne barnoota idileetis ni baratanii barnoota idilee isaaniitiinis ciccimoo akka taatan dhageenyee jirra meera takka itti famila itti fanna itti fufna shaaris matuttiyaan akkasii eegalleeti jirra quraanaan eegalleeti jirra sagantaan keenya ammatti buufa sagantaan irraa asitti qopheessinee harkaa qabnu sagantaa Gurguruu tokko kana hin jiraannellee itti isheen hawlu gaarii biyya sagantaan akka qabu. Sagantaa dorgommii ajaa'ibaa, sagantaa bireetu, sagantaa isin daawwataman jiru. Awwa tokkummaa sagantaa kan daawwate irraa beekan. San irraa si qophaa'ee jira. Oguu ho'asanis ammoo akka birata hin nyaanne jira. Isinis hin jira. tuutuma qof laalaan yoo hobaltanii akka malee hobaltanis hudhamtanii waa taatan walii gallee miti akkasii amma eebbaatutti aanaqa. eebbatti achi dabarra jechuudha eebbaas kan du'aa kan nuuf godhan immoo abbaa amantii keenya kan nu jidduutti argamantu jira sheek yaasiin sheek jamaal jedhaman maqaan isaaniiti. Gara waltajjiitti nu affeerra sheeka keenya akka eebbaan nu banan akkuma aadaa keenyaatti gaa kan akka amantiittis gara waltajjiitti dhufuudhaan akka waltajjii kana eebbaan nu banan gara waltajjiitti affeerree jirra hamilee nu kan nammee jalqabarratti. Allahu akbar. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربي برتوتا خيني برتوتا بركة ربي أقولوا برتوتا ورثاني فيدن خواساني فيدن ربي أقولوا خبي ساني خبر سيسوتا في قرتيغا وري مدرسة جلو شفتين تقمد ربي أقولوا ورى قرتيغا لفي سكنتا خلفتيس ربي أمة بركة أقولوا مدرسة تنياس مدرسة بركة أقولوا ربي ورى بركة أقولوا إذا خنياس إذا بركة ربي أقولوا warra garteegaa khayrii dalagatee akka rabbiin isaanii irraa jaalatutti deemu rabbi nu haa godhu cufa keenyaa rabbi nu haa barakeessu وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شيخ خينا قرتني جتني أفعل لما ندعي نقول جرنا كسمي إرد يبي عاملين وخنا فماس أكنا في أكنا إيشا سكنتان كينيا جا إيجلمي تجرا waan ajaa'ibaa isinitti ta'u akka Dirreedhawaatti mana barumsaa manneen barnootaa jechuudha qabxii gaarii qabxii bareedduu fidan keessaa manni barumsaa kun mana barumsaa tokko. Duraanuun siin jee baran reefu. Waan ajaa'ibaati. Mi'a miilaan yookaan naaf hogguutu akkami. Manni barumsaa toohiid sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa malkaa jabduu hin danda'amne barattuun cimtuun akka Dirreedhawaatti qabxii bareedduu fiddee asuma keessa jirti nuun jaan akkasuma akkasii miti. Maaliin naaftanii harka nu dhaafgaa akkasii itti fufna ammas itti aansinee jirra Zubaan. Irra deebi'uudhaan hordoftoota amantaa Islaamaa maraanuu baga ayyaana Idil Adhaa yookaan Arafaa bara 1447 nagaa fi fayyaan geessan isiniin jenna ayyaanni kan jaalalaa kan milkii kan walii wajjummaadhaan ittiin bara ceenu nuuf haa taasisu jecha sagantaa keenya eegallee asiin geenye jirra ammaa sittuma fufna nu faana tura isiniin jenna hordoftoonni keenya iddoo garaagaraa keessanii karaa garaagaraatiin hordofaa jirtanis jechuudha itti aansuudhaan immoo haasawa baga nagaan dhuftanii akkasumas ergaa baga geessaniitis kan nuuf dabarsan dura bu'aa mana barumsaa toohiid sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa kan tahan barsiisaa akkasumas hoogganaa itti aanaadha Ahmad Musaa sagantaa kanarratti nuuf argamanii sagantaan kun haala kanaan akka qindaa'u shoora mataa isaanii taphatanii jiranii dursinee galatoonfachaa gamana kana feerroo tahaa isin immoo hamileedhaan nuuf siman. Xiqqoo manni barumsaa maal akka fakkaatuu fi baga idaa Arafaatiin isin gees uummata addunyaatiin hajaanii gara waltajjiitti nu affeerame. Ciid Mubarak. Hordoftoota asii nu hordofu jiruu fi hordoftoota miidiyaa guddaa kabajamaa kana miidiyaa Dirree Dhawaa magaalaa fi aalama hundarra warri jirtan hundaa'u baga guyyaa kabajamaa kanaan isin gahe
baga walumaanuu nu hogee ayyaana baranaa haa nagaya haa jaalalaa haa milkii akka nuuf ta'u asumaanuu nama hundaafuu hawwa itti aansee waa'ee mana barumsa keenyaa kana hoggaan dubbadhu manni barumsa keenyaa akkuma amma duraas ibsamaa turetti akkuma waltajjii tanarraa ibsamaa turetti mana barumsa umrii dheeraa qabu namoota hedduu oomishee jiru ammallee oomishaatis jiru jechuudha. Gamanumaanuu warreen gartee qophii teenya tanarratti hirmaatan akka qophiin tun miidhagdu godhan hoggansa mana barumsaa irraa eegalee obbo Ibrahim Furree isaan irraa eegalee ammallee warreen asii sagantaan tun akka qophooytuun wajjin lafaan galanni isaaniif haa ga'u akkasumattis barattoota keenya haasii barachaa jiru qophii irratti hirmaatee jiru isaanis warra fuulduri isaanii tolu warra khayrii harkatu rabbi haa godhu baga nagayaan dhuftan iida baranaa ha nagayaa ha milkii akka nuuf ta'uun hawwa sagadaan tunilleen akka gartee nagayaan nuu xumuramtu akka nagayaan bikka nuu geessu akka banamtee jirtu beeksisuun barbaada baga nagayaan dhuftan galatooma. Amilee nu kannaaf maashaallah amilee nu kannaaf irra deebi'aatee amilee nu kannaaf manni barumsaa mana barumsaa barattoota hedduu namoota hedduu oomishuudhaan beekamuu fi umrii dheeraa qabaachuudhaan malkaa jabduu keessatti hangafa ta'e manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa tawhiid jechuudha. Akkasuma akkasii miti ammallee umrii dheeraatu yennaqa ammallee barattoota haa oomishu barattoota boru hooggantoota biyyaa ta'an barattoota boru abdii biyyaa ta'an oomishu itti hafuuf moo itti fuufin itti hafuuf amilee nu kannaaf maashaallah. عيد مبارك جنة جرا كان دعوة تاجرتان تلفزيون دريد أواز سجنتا فان رومو ويا عيد عرفة ما نبرم سادركاتو كفافي لما فا توحيد كيساتي سجنتا بريد دوترا كوبسنة إسام برانجا جرون. أبدا مسافر نمتي بلشي سادرة إدو غرغرة أيانا سوى فشلان أيانا سوى هم داوني خبجة أرجع دعوة كيسانتي تسمبرا بس نه بعد جمد دل سمين جنة جرا خنار بتشوف كيسانتي. Itu karena sagam kafenya, ijo kecil dah berudem na Syarif. Cida berudem na beta. Gaaf toko barataan toko karara deema bete. Osoo karara deemuuti waa duraabuu aniisa. Maaltu duraabuu eesseet? Qarshii takka ummaasaa kana ta'eefi waa mana barumsaa irraa itti bitadhu jettee fossaa beettee durka qarshii takka gaafa dur guddoo san deema beete. Osuma keessa kaayatee deemuuti qarshiin keessa keessaa buuti. Jee kararraan booyu seeta amma kanuma tokko deemaatti dhufe bo maali onni bochuuf jennaan qarshii ummaanti jennaan kan ni teetu narraa bu'e maanjiin gowwaa qarshii takkaa bocha hoo keessa kaadhu qarshii kanneefi bira kutee namni guddaan kun lammata ogguu namtichi qarshii kanneefi birachi dabre maanjiin maaliba maal taata maali bochawa gujoon qarshii ummaanti jenaa kan nitee fi tilaata ammaa tinaa kan nitee sosoona irraa buu baattee waliin qarshii lama naa taate hinjuun seeta akkas hin taane takkaa isin hamileen hin jiru akkannis ni jira anuu barna duraa guutee jirti gaa'e gaafaan baradhu anu maa'u namni sanuu Saya mana minta jadi, saya nama kira, saya nama gue tadi minta. Iya, kam taata. Amma, hamile rasa sampai pada berah. Fakkiin taa'u jira amma kan gomii jalqabaa jechuu baru. Amma barattoonni keenya asitti argamanii jiran warri dorgomuu fi barattoonni keenya sagantaa teenyatti buhaaruuf bashannanuudhaaf nu eeggachaa waan jiraniif kallattumaan gara dorgommiileetti seenna. Dorgommii adda addaa tajaajilatiitis sagantaa kanarratti yookaan dorgommii kanarratti warra mo'atuuf qabxii qabuuf qophaa'ee jira. Loogii tokko malee ni qaba jennee abdannaa gambaa murtii keenya waahila keenyaaf bifa takarraa iddoo qabatee akka taa'u jennaan garee lamatti adda baasnee garee kana dorgomsiisna. Injifatamuu ni jiru injifachuuf hojjedha. Badhaasni isaa guddaa waan ta'eef. Waan ajaa'iba isin ta'u garee lamaan warri dorgommiidhaaf dhiyaate as shamarran hin jiranii as ammoo shamarran sadii jira. Maal fakkaata? Walqixxummaa koorniyaatis mirkaneessuudhaaf na fakkaata. Dubartoota sadii fi akkasii
dubartoota sadii fi dhiira sadii Dhiira. gidduutti gaggeeffametti dorgommii. kanaafuu gosa dorgommii jalqabaatti achi dabarraa ammoo lafarraa hin ka'ina suutuma qofaa qabu waltanii sa'e kanaaf garee A fi garee baatu wal dorgomuudhaaf deema ittoon dorgommiidhaatis asuma warri kaameraamaanota keenya amma kallattii keessan nu jijjiirtanii Iddoo dorgommicha wal gaggeeffamutti akka nu qophaa'an jennaani. garee dorgommiitti achi dabara. Garuma dorgommii dabarraa barattoota keenyaan osoo wal barree gaariidha warri dorgomu. Kadhamee harka keessan barsiisa. Garee amee maqaa keessan keessaa Asiin immoo dubartoota sadii jiran fakkaata. Walaa barra? Eenyu sin jaa? Mustaqima? Ayye, ati Hayat Faisal. Rayyan? Ayye. Firsan Ahmad. Sagaleen isaanii dhagahamu barattoota keenya. Kanaafuu dorgommii irratti garuu sagalee dhageessuun bakka itti dirqamaa waan jiruuf itti yaadamu waan ta'a. amma dorgommii jennaan egaa wanni sagalee qopheessan. Kanaafuu dorgommiidha. Injifachuun injifachuudha. Sodaachuun hin jirtu. Sodaachuun hin ta'u akkuma qabxii qopheessan dorgommii taatu gooteeti. Barattoonni ciccimoon yeroo hedduu maaliin beektaa? Gocha irratti malee haasawaa dubbiin guddatanii har'a garuu bakki dubbiin itti barbaachisus waan jirtuuf dubbadhaa dubartoonni keenya keessaafu. Warri qabxii bareedduu galmeessuudhaanis beekamu akkuma ta'e warri dubbii guddaa. Warra mataa gaggaqaban. Warra daree keessattis Naamusa qabu jechuudha mara biraatiin. amala gaarii qabu. Laakiin walummaan barumsaa kun bara akkasiiti. Dhugaadha. Barataan naamusa hin qabne ni jira jennee yaadnu mana barumsaa kana keessa. Akkasuma akkasii Galatoomaa jennaan. kanaaf gara dorgommiitti achi dabarraa turtii gaarii hojii horaati jenna. Eid Mubarak Idni kaggammachu Eid Mubarak Idni kan jaalala Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak walina walikum Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak walina walikum Eid Mubarak Dorgommichi eegalamuuf deema. Garee keessanii hamilee qilxuu waan qabdan. Garee kunis akkasumatti hamilee qilxuu waan qabdan. Garee keessanii walii galamti. Kanaaf dorgommichi eegalamuudhaaf Mustaqima asumatti. Wayni karaa qajeelchina. Hayyee barattu Mustaqimaan garee baa bakka bu'uudhaan gaa dorgommicha irratti hirmaachuuf deemti. Dubarchaa kana nu bakka nu Osoo eegalee duratti jabeetti qabdi. yaaduu uffata kennaa. Hayyee. Kanaaf Mustaqima laallattee sirriitti iddoo laallattee. Xiqqoo xiqqoo ni mul'ata amma. Eegalii kan duraa qabxii siin qabamu yaada galee. Mee haalli bakka buta akka dhaqeeffamu. Kaayyoo qottime. Garuu hamilee maali? Hamilee. Hamilee kan naatu. Hamilee kanaaf. Hamilee kan naatu kun. Oguu gosa jettee yaaddu faayi isin immoo sagalee dhageessisinaa seera dorgommii duraan balleessinaa. Qabxiin hin qabamu ofirra Wanni dorgommii yaaliiti. Yaaliidha. Yaaliin isii itti dhiyaatu. Yaaliidha. Dorgommii yaaliiti. Sagalee dhageessisinaa. Dorgommii yaaliiti. Yaali. Dorgommii jalqabaa ta'e yaaliiti. Jirtu bakka nu ta'a jettee yaaddu. Hamileen hin jiru. Hamileen hin jiru. Dhageessisi gaana. Itti qotinaa gaagama kuma sagaleen dhagahamaa ture laata. Irraa hin qabu takka. Irraan isa bakka keessa ilaalimee dhaqe. Alaatu. Mee laalla. Agartee irra keessa. Hamileen hin jiru kaa. Kanaaf tilmaama reefu deemte san maaliin sirreessuu qabu hajjiin walaalatti deemte fiigu. Kanaafuu sirri laaltee jirti amma talammata irratti qajeeloo keessee jechuudha. Lafa qabachuun ta'u haayilaantuma qofa lafa kaa'uudha dalagaan ta'e. Walii galleefti? Sadi! Hamilee! Hamilee kannaaf. Addaan ilaalin hamilee kannaaf. Hamilee. Mustaqiima namni. Hamilee! Harka lafti kun jiru. Hamilee! Hamilee kannaaf laayee. Oguu jaheetiin jaheetee Ofirraa kan ilaalamee waan ta'e. Abbaan murtii qabxii qabu jira. Qabxii haa qabamu 50 irraayi.
qabxiin ka qabamu 50 irraa gareen baa dorgomtee jirti amma garee aatutti aana amma katti aanu barata Arafaat Ibrahim tutti aana akkuma jaame kan jalqabaa yaalidha kan jalqabaa yaaleeti kan lammaffaa irratti dorgommiidhaaf eegalee jira garuu amilee keessatti qaatar garbii amilee kan nagaaso kan raawun kita fakkaata malee tilmaamaan gaa bakka san ga'uu danda'u jechuun hojii sammuu bakka sirriitti fakkaatu salphaa miti warra dorgomee beekaga mustaqiim akkas amata qabdiit amilee amilee dandabina se amilee sirri kannaas amilee kannaas amilee kaayee jira laali maarafa dorgommiin jalqabaa gara lachuutu inni koone nama biraa hawaasa ba tarkaanfii meeqa yoo jedhan achi gahaa tilmaame hamileedhaan barattoota nu jajjabeessa barattoota iyyaanu dhaabbataan dorgommii bashannansiiftuudha dorgommii bohaarsituudha baan yeroo lammaffaatiif amma yaaliin jiru kallattumaan gara dorgommiitti seeni kallattumaan dorgommicha eegalla hoddaatti kana gareen qophaa'a waan gasitti lama sadi lama keessa isa deemuu qabu amilee kannaas harka sirriidhaan amilee lamaadhaaf aaya gootu akkasuma deebi amilee jiru jalqabaan isinitti deemti dorgommii garaa nama dhukkubsatu ammallee dorgommii gaarii isin jenna kan daawwatanii talamoo tunjiin Dirreedawaa sagantaa afaan Oromoo qophii ayyaana Iida Arafaa bareedaa kun tokko turbaa fuuldura afurtan dorgoffaa mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa Toofiid Malkaa Jabduu keessatti sagantaa ajaa'ibaa isin dhiyeessaa jirudha. gara dorgommii lammaffaatti achi dabarraa dorgommii kana kan ilaaltan itti mo'arree itti bashannanne amilee lufannaaf ijoollee teenyaaf. itti fufnee jirra kabajamtoota hordoftoota keenya Iida Arafaa sababeeffachuun mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa Toofiid Malkaa Jabduutti argamuun qopheeffanneedha kan hordofaa jirtan itti fufna ammaas dorgommiin keenya kan itti fufutaa ittiin bohaaraa bashannanaa sagantaa keenya wajjin akka turtii taasisan hanga xumuraatti isin afeerraa amma kanatti aansuudhaan nashidaa bireetu takka barattoonni kutaa afurii hodoo fi aswaan tan qabatanii nu dhiyaatanii jiru. kallattumaan gara isaaniitti achi dabarraa walitti deebina gaa ammaas nu faana turaa isin jenna hamileedhaan Amilee dhufannaa amilee nusimadhaa. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, walina walikum. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Assalamu alaikum. الموضومة أحسن الأخلاق الحمد لله الذي خلقنا عباده المقربين الأتباع ثم الصلاة بسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق وقد حكى أحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي فأول الراعي مع الليل أدب بترك الاسم وبفعل ما وجب وحسن ظن وتوكل الرجاء حب وتوحيد ومن خاف نجا وقرنا بيه وعدم سنته قدم على كل ورى محبة وبر والديك وابتدعهما تفز وسلا يا بني رحما بدر كبير وارحم صغيرا Baruu barsiisuu irratti manni barumsaa waa takka shakkiin qabu haala kanaan gaa waggaa 42 guutuu manni barumsaa kun haala kanaan barsiisaa barattoota qaroo hawaasaa ta'an barattoota boru abdii hegeree ta'an oomishuu irratti mana barumsaa argamuudha irra deebi'aa ammallee hamalee nu kannaame.
manneen barnoota idilee yeroo barsiisan cinatti immoo barnoota amantiitis yeroo barsiisan barattoota naamusa qaban barattoota biyyaaf tolan oomishuu irratti gahee guddaadha qaba jeetiin amana ani maaliif namni amantii qabu badii adda keessanis seena jee yaadu waan ta'eef naamusaan guddata kashlabbummaa irraa isni fagaata ganda keessa oolurraa ni fagaata iddoon mallee oolu jechuudha bu'aa qofarratti geeffate jechuudha kanaafuu manni barumsaa kun mana barumsaa akkasii keessaa isa tokko barattoota naamusa qaban biyyaaf boru oomishuudhaaf manneen barnoota akkana heddummachuudha qabanii jenna galatooma jennaan aswaanii fi hodo sagantaa bareedduu yookiin nashidaa bareedduu nu dhiyeessanii jiranii amma asirra deebi'aatii mee kutaa kaamilee nu kannaaf. kallattumaan gara dorgommii itti aanutti kan dabarru taha dorgommiin itti aanu gaa nu fuuldura haadaatu jira maal godhu deemna laata hajuu barattoota keenya kan dorgoman as baafanneeti san booda siniif himna barattoonni garee A fi B dorgommii irra jiranii gareedhaan dorgomsiisna moo akkamii amma himnaa fi dorgommiis hayyee dorgommii nyaataati nyaanni akka bitachirra taashare nyaati achirratti qophaa'ee jira haya nyaata ajaa'ibaa qophaa'ee jira nyaanni harka hidhamee jira inni afaaniin qofaan nyaachuu harkaan qabachuun hin dhorka walii galaa harki duubatti hidhama harki duubatti afaaniin nyaatachirra isinii taa'u nyaachuudha jechuudha nyaatee fixeetu dorgommii san injifataa jechuudha akkami eenyu qophii kanaaf mo'achuudhaaf mo'achuudhaaf qophii jechuudha haanni rarra'ee jira haada irratti harka duubatti hidhamta haala saniin rarraatee nyaattee fixaa jechuudha waan qophaa'ee jiru maaltu qophaa'ee sangaa akkuma gabbee ilaalta dorgomtee mo'achuu qofa jechuun isirraa eegamu ammas laaftu fakkaata dubbiin ijaanis waan harkaniif jecha harki hidhamuu qofa malee ija waan harkaniif rarraanii nyaachuun nama dhiba jee yaadu kanaafuu ammas akka bareedutti suutuma qoflaa hedduun qoflaa jira Eid Mubarak Idni kagammachuu Eid Mubarak Idni kan jaalala Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak walina walakum Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak walina walakum Eid Mubarak tole daawwattoota keenya sagantaa keenya xumurneeti jirra amma dorgommii itti aantutti achi dabarreeti jirra dorgommichi dorgommii muuzaa nyaachuuti harki utuu duubatti qabamee jira barattoonni keenya waggaa dorgoman warra garee A fi B'ti muuzlee achirratti hidhamee jiru sollonkee irraa solleessaati nyaatee hasroo fixeetu mo'ataa jechuudha harkaan osoo hin tuqin harka kee utuu duubarratti qabatee akka nama hidhaa jirutti jechuudha jabeessitee osoo harkaan sossoofne balaansii eeggattee dorgomtaa jechuudha. Sollonkee ilkee ofirraa solleessita mallattoon sitti godhamee jira booda sollonkee hojii nyaachuunis dhorka. Ilkee ofirraa solleessita achuma dhaabbattee kan nyaatee fixeetu sollonkee hojii nyaachuunis sollonkee hojii nyaate ammoo dorgommii keessaa ba'a. hin qabamuuf qabdi. Irraa kanaaf sollonkee ofirraa solleessaati keessaa qofa nyaattee jechuudha. Dorgommiin haala saniin dorgomama eegaluudhaaf deemna. Qophiidhaan kanaafuu karaa iddoo dorgommii keessanitti deema. Achi dhagaa. Tokko lama sadii jennee galla. Isinii eegalla dhaabba. Harka keessa sirrii jabeessaa itti gaddeedha. Amilee kanaaf. Amilee sirriitti. Hin danda'amu sollonkee hojii nyaachuunis hin danda'amu. Hin danda'amu. Sollonkee bira harkaa xumuun hin ta'u. Laalu jira abbaa murtii laalu jira. Dabaree wal eeggadha akkasiniif dhaabbatu. Akkana dorgommiidhaan dubbiin harkaa xumuun hin ta'u. Amilee kannaaf. Amilee hin jiru. Amilee keessa hin jiru. Amilee kannaaf jalatti. Sollonkee wajjin nyaachuun dhorkaadha. Sollonkee birraa irraa qabda. Amilee kanaaf.
Amileen keessan akka isaan jajjabaatan godhaan ta'e harka adda Dorgommichi uumee jira. Soloon kee biraadhaa soorata nyaatu jira waliin beeku. gareen A dursa jira gareen B dursa jira na fakkaata. Dursa jira. Gareen B dursa jira. Gareen Amilee kanaaf mucaa. Amilee kanaaf. Amilee. Amilee kanaaf. Gareen B bitu jira. Gareen Atis tattaafachuma jira gareen A jabaadhu. Amilee kanaaf. Sirriitti Amilee kanaaf. Xumuru jira. Dorgommichi ni jabaatee fakkaata. Soloon kee hojii nyaatee bitu jira warri garee ba'aati. Daqiiqaan qabamees xumuramaa waan jiru. Xumuree jira gareen A gareen B xumuree jira. Amilee kanaaf. Ajaa'iba kota. Dorgommii ajaa'ibaati. Eid Mubarak. إذني خجمتشو عيد مبارك إذني خنجالة عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك Sagantaa Iidaa Arafaati. Haala kanaan gaggeessuu irratti argamna. Gaggeessuu irratti argamna. Kanaafuu gareen A fi B gareedhaan tahanii ni dhaabbatanii isaan keessaa nama tokko filatan isaan lachuu waan nuti garsiisnu mallattoodhaan isaaniif ibsu jechuudha. Gareen deebistu immoo sagalee baasuun gareen ibsu namni ibsu sun sagalee baasuu hin danda'u. Mallattoodhaan waan san ibsa ka deebisu garuu afaaniin dubbachaa deebisaa jechuudha tilmaama isaa. Eid Mubarak. إذني خجمتشو عيد مبارك إذني خنجالة عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك. Kanaafuu dorgommichi eegalamee jira ibsiif. Akkamitti ibsita? Akkuma mallattoo qofaan. Inni sossoosin. Hadir Jawar. Sagalee baasuun danda'a. Eegaluuf deemna. Eegalamee jira. Yaala. Gariga. Gariga jettee hin deebinee. Sino. Balagari. Balagari jettee. Nyata. Rafu. Riba. Sakan sih kan deemaa jira dokter ada bisa aja. Re. Ya nama. Baso. Ya nak. Waan sana agarsiisi. Mallattoo agarsiisi. Fayyeesse malle. Barallada. Eegaloo jettee. Nyaataa miti. Fayyeesse. Waraabees. Kana mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa Toohiid Malkaa Jabduutti sagantaa bireedduu kana qopheessee isin biraan geewusaatti hedduu gammannee jirra. Ayyaanni ayyaana gammachuu kan guddina kan barnootaa kan badhaadhinaa nuuf haa ta'u jecha Eid Mubaarak isin jenna irra deebine. Sagantaa keenya gara dhumaatti jirra amma kan nufa fedha yeroo dhumaa irratti amina sirriin kan nu jirti ijoolleen kun hin deemina jechuun kan isaanii baata. Kanaafuu gara dhumaatti jirra kan nufa ta'e badhaasa isiniif sanneen gargar ga'uu qofa badhaasni keenya hanga nu dhufu yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jecha.
warra moohates abbaa murtiitis qabxii wal qixxeessu jira waan ta'eef akka waliigalaatti eenyu akka moo'ate himame san booda badhaasa kannilee sagantaa bareedduu arraasuu qopheessine kanaan xumurree gargar baane jechuudha. Akkam jettan? Eid Mubarak. إذني خجمتشو إيد مبارك إذني خنجاللا إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك. Tole daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa keenya gara xumuraatti finneeti jirra. Sagantaa isiniif dabraa turetti akka bu'aaraa bashannanaa barachaa turtan abdachaa sagantaa idaa ayyaana rafaa bara jiraa 1447ffaa mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa toohiid malkaa jabduratti sagantaa ayyaana bareedduu isin qopheessine xumuruudhaaf deemnee jechuudha. Xumuruuf deemnaa gara badhaasaatti kan deemnu ta'a kallattiini. Qabxiin abbaa murtiin biraan geessan bira gahee waan jiruuf akkaatuma qabxii isaaniitiin badhaasa isaanii kan laannuuf ta'a jechuudha. Garuu immoo manni barumsaa akka jetti isaan wal dorgomanii wal mo'atanii malee nuti badhaasni isaaniif kenninu kanuma isaan wal qixa taasisuu nu jira. Ijoollee abbaanii fi ijoollee addan baasuu akka jechuudha. Abbaan ijoollee xiyyaa addan baasuu jira waan ajaa'ibaati. Akka gaafeera dorgommiitti ibsu waan qabnuuf qofa gareen A dhibbarraa 65 fiduudhaan injifatee jira. Harka baay'ame garee A. Gareen baammoo dhibbarraa 60 fiduudhaan qabxii 5 qofaan garaagarummaa qabanii injifatanii jiran isaanis. Garaagarummaan hin jiru jechuudha. Kanaaf amma kanaaf gara badhaasaatti deemna. Badhaasa kana kan nu kennan hoogganaa kutaa faayinaansii fi bulchiinsaa Obsa Alijii mee kutaa kaamileedhaan gara waltajjii nu afeera. Obsaa gara waltajjii. Barattoota mana barumsaatti gaa dorgommii taasisaa turaniif kunoo badhaasni haala kanaan qophaa'eeti jira. Gaa barattoota keenya. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, walina walakum. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, walina walakum. Eid Mubarak, Eid Mubarak. إذني خجمتشو إيد مبارك إذني خنجاللا إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك لكم إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك. Eid Mubarak. إذني خجمتشو إيد مبارك إذني خنجاللا إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك ولينا ولكم إيد مبارك. Tolga kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin bashannana addaa ayyaana Iid al-Adhaa bara 1447 sababeeffachuun dhaabbanni sabquunnamtii bulchiinsa Dirreedha mana barumsa Toohiid sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa malkaa jabduu waliin taanee qopheeffanne haala hordofaa turtaniin haala nama bashannansiisuun irraa waa barachuu dandeenyu sagantaa bareedduu sana qindeeffannee simbiraan geenyee asirratti walii galchuudhaaf dirqamneeti jirra gaafii sagantaarraa ittiin bashannantanii ittiinis buhaaraa yeroo gaarii dabarsan jenneeti abdannaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jecha gara goolabbiitti dhufnee jira Shariif. Zufaan Marshaatii fi Shariif Diinee ta'uudhaan saganticha haala kanaan qindeessinee isin biraan geenyeeti jirra. Isinis akkatti bohaartan itti bashannantan irraa baratan abdiidha qabna. Sagantaa keenya kan arraa kanumaan xumurraa ayyaanni baranaa kan gammachuu kan yeroo hunda akkanumatti waliin dabarfannu rabbi nu haa taasisu jecha sagantaa arraan tanaatiif qopheeffanne kanumaan xumurraa jechuudha. Dhugaadha sagantaa kana duuba namoota hedduutu jira ogeeyyii kaameeraa Fadil Ridwaan akkasumas Abiyyi Gizaa'u ta'uudhaan sagantaa kana daareekti nu godhuudhaan immoo waahila keenya Ahmad Mahammadii fi
Muhammad Yusufis kameeraa duubatti iddoowwan garaagaraatti sagantaalee yeroo qopheessinu nu duuba jiranii akkasumas abbaa murtee ta'uudhaan Abdiisaa Tafarraa nu faana ture jechuudha. Hanga xumuraatti waan waliin turtaniif ulfaadhaa sagantaa kanas qindeessanii gara suur sagalee isaanii tolchuudhaan ogeeyyiin keenya kan editaroota yookaan gulaaltonni suur sagaleetis nu faana jiru jechuudha. Hanga xumuraatti waan waliin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa ayyaana barakaa kan itti gammachuudhaan dabarsan siniif haa ta'u Eid Mubaarak nagaan turaa siniin jedha. Eid Mubarak.